Sagalee Waaqayyoo Wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 11 lakkoofsa 41 gubbaatti warra akka yaada sagalee Waaqayyootti hin deddeebine, warra seera dubbii Waaqayyoo keessaa fagaatanii jiraatan, warra sagalee Waaqayyootiin morman, hojjetoota amanamoota warra hin taane gara abidda galaanaatti gadi darbadhaa jedheetu dubbata sagalee Waaqayyoo. Maaliif tuujuba abidda gubannaa bara baraa keessatti kan isaan darbachiise akka dubbii sagalee Waaqayyootti jiraachuu diduu isaanii fi seexanaa fi ergamoota isaatiif kan qophaa'ee lafa jala akka ta'e hundumti keenya ni beekna. Waaqayyo gooftaan maccaa garuu saba isaa fi warra isatti amananii, warra isaa wajjin adeemanii, warra isaa wajjin imalanii, warra saba Waaqayyootti morman seexanoota maal godhee gara ga'aannab abidda garaa lafaa jalaatti gad darbate. Warra akka abboommii sagalee gooftaatti hin deddeebine, akka yaada Kiristoos Yesuusitti warra hin deddeebine, jireenya isaaniitiin nama miidhaa, ollaa miidhaa, hiriyaa miidhaa, firoottan miidhaa warra imalan kanaa gara abiddaatti akka isaan darbatamaniif gadi geesse. Akutaa kana Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 41 hanga 46tti gaafa laaltan gara galaana abiddaatti gad darbate. Akka ijji namaa isaan hin arginetti gad darbate. Egaa eebba walirraa hin cinne akka namni hin nyaanneef seexanni waan ofiisaa gad darbatameef dhaloota baay'ee karaarraa qabee, namoota baay'ee karaarraa qabee karaa badisaarra akka deemsisuu kutaa kana keessatti in argina. Kanaaf maal gochuu qabaree fuula koo duraa balleessaa hojii Waaqayyoo sitti kennamee, namoota warra hojii Waaqayyootti kennamee hojii Waaqayyoo akka gaariitti hin raawwanne, warra akka yaada isaatti hin deddeebine, warra akka abjuu isaatti hin deddeebine, isaan kana maal godhee argama koo duraa balleessaa jedhe. Maaliif akka isaan badan ta'e isa jedhuuf inni tokkoffaan akka yaada Waaqayyootti deddeebi'uu diduu isaanii, abboommii Waaqayyoo cabsuu isaanii, karoora Waaqayyoo balleessuu isaaniiti. Egaa namni akka sagalee Waaqayyootti hin jiraanne, namni akka dubbii Waaqayyootti hin jiraanne, namni akka haasaa Waaqayyootti hin jiraanne hangafa seexanaa sanaa wajjin gad darbatame sanaa wajjin tokko jechuudha. Akka gadi hin darbatamneef maal gochuutu nurra jira? Sagalee Waaqayyoo gooftaa maccaa hordofuu fi dubbisuu namoota gargaaruudhaan hojjechuu qabna. Egaa sagalee kana gabaabsee yoo kana laallee gaannabitti gad darbatamuun eenyuuf ta'a kan jedhuuf warra ittiin morman. Akkasuma mul'ata boqonnaa 7, akkasuma mul'ata boqonnaa 12 ilaaluu dandeessu. Egaa akka gadi hin darbatamneef sagalee Waaqayyoo wajjin jiraachuu qabna. Warroonni mootummaa Waaqayyootti galan maal fakkaatu kan jedhuufi warri mootummaa Waaqayyootti galan akka dubbii sagalee Waaqayyootti warra deddeebi'an, akka ergaa dubbii sagalee Waaqayyootti warra deddeebi'an, sagalee Waaqayyoof iddoo kan qaban, dubbii Waaqayyoo kan sodaatan, akka sagalee Waaqayyootti immoo deddeebi'anii karaa isaanii Waaqootti kan kennatan. Isaan kana immoo Wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 irratti argina. Isin dadhaboonnii fi gadadamtoonni kan ba'an keessan sitti ulfaatee gara koo koottaa jedhe. Obboleessa koo gara Yesuus kootu, inni nagaa sii kenna, inni haara galfii sii kenna, inni boqonnaa sii kenna. Nagaa warra gara isaatti baqatan, cubbuu ta'uusaa baranii, yakka ta'uusaa baranii warra gara Yesuusitti baqatan isaan kanaaf boqonnaan kenname. Waaqayyo bara kee jireenya kee eebbisu. Harka kee mataa irra kaa'adhu siin kadhadha. Yeroo kanaa kaasee dukkanni fuula kee duraa haa adeemu. Yaa Waaqayyo gooftaa saba biyya lafaa hundumaa eegi. Sagalee kana hundumaa keessatti isaaniin tiksi. Sagalee dhaga'an kanaan dhaaltu mootummaa kee haa ta'an. Hamaan barootaan argatiin, hamaan gootaan argatiin. Qilleensarraa dibanni kee kana booddee hadhaamu. yaadi malee yaadayini dhimma keenya tura wajjaa yoo figeeyyuu siin qaqqabu dhimmi kee ofiisi goomata si sarbee mirga jireenya kan si dhoowwatu hin jiru irree koossi wajjin jira. Warra wangeelamaa kana Yesuus Sinoodosii Gimbii Joorgoo